Sister, mee maqaan kee eenyu? Maqaan koo Siifan Aliyyiin jedhama. Kan dhufe Finfinneerra. Finfinnee irraa dhufte. Afaan Oromoo sirriitti dubbatta. Sirriittiin dubbadha. Eeyyee, weellee Afaan Oromoo dhaggeeffata? Eeyyeen, dhaggeeffadha. Eeyyee, weellistuu Daamuu Abbabee akkas jettee sirbiti. Ba'umaa baay'ee baqqalaa kuyyuu, ba'umaa baay'ee baqqalaa kuyyuu, ba'umaa baay'ee. Dhimman sirraa qaba, gara galgala na biraa gaayi, gara galgala na biraa gaayi jetti. Egaa weellistuu maqaa sii himaa Daamuu Abbabeeti. Dhimman sirraa qaba, gara galgalaa na bira gahii jetti. Maaliif galgala filatteettee yaadda? Shaayii bunnaa jechuudhaaf natti fakkaata. Guyyaan jedhamu shaayii bunnaan? Jedhama garuu beekanu. Hin beeku, hin beekanu. Hin beektaa? Wallahi hin beeku.